Gama misooma daandiitiin bara kana sagantaa walga'iinsa daandii baadiyyaatiin daandiin kiiloomeetira 835 887 daandiin cirrachaa kiiloomeetira 162 hojjechuun qabeenya daandii naannoo keenyaa kiiloomeetira 62,586 irraan ga'uun danda'ameera. Daandilee hojjetaman tajaajila guutuu akka kennan gochuuf riqaalee 191 ta'an giddugaleessaan 42.9 riqaalee deemsa miilaa baay'inni isaanii 44 giddugaleessaan 61.8 hojjechuun danda'amee jira. Gama bulchiinsa qabeenya daandii fandii naannoo dabalatee waliigalaan daandiin kiiloomeetira 13,590 kan suphame ta'ee suphaan daandilee kanaaf kan oolu fandiin daandii naannoo birrii miiliyoona 664 sassaabamee jira. Projektoota daandii eegalaman xumursiisuu wal qabatee bara bajataa 2017 kana projektoonni 236 xumursiisuuf karoorfame projektoonni daandii buufataalee konkolaataa riqaalee 301 xumursiisuun tajaajilaaf akka qabaman taasisuun danda'amee jira.